ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, galanni haa ga'u. Rabbi nagaa walitti nu deebisee darsii tafsiiraa suuratul Aaraaf ilaa ayata 11 ilaa kudha wayiin oofnee achi dhaabnee turre sababaa gartee Ramadaanaatiif. Duba ayata 11 irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu: ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة. Isinii kana isin uumneeti, bareechinee suuraa teeysan tolchinee, ثم قلنا waan jenneen, للملائكة malaa'ikaa waan jenneen, اسجدوا sujuuda sujuuda لآدم aadamiif sujuuda. Suuratul Baqaraa irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala irraa dubbate. Aadamiif sujuuda. فسجدوا ni sujuudan, إلا إبليس ibliisii malee. Malaayikaan akka jiru sujuuddeef. Eenyuuf? Aadamiif. Nabiyullah Aadam عليه على نبينا الصلاة والسلام. ولكن إبليس أبى ni dide. Ibliis ni dide. لم يكن من الساجدين warra sujuudurraa hin taane. Aayata 12 achirraa eegalla laal. قال waan jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: ما منعك. قال waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Ibliisii waan jeen: ما منعك maaltu si dhoorke yaa Ibliis, ألا تسجد إذ أمرتك wanni sujuunneef maali waytaan itti si ajaje? Ajaja kiyya maaliif hin guunne yaa Ibliis? Maaliif hin sujuunne? Maleekaan sujuudde, ati sujuuduu maaliif dhabde? Ajaja kiyya maa fudhachuu dhabde? قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك waytaan si ajaje wanni sujuunneef maali? Maa sujuuduu dhabde? Deebisaa kan nama Ibliis. قال waan jee duuba Ibliis: أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. خلاص، tanuma deebisaan. Silaa'uu eegana gaafattee maan sujuudin naan jette yaa Rabbi jechu. Eegamaa gartee sujuudin kanaan jettu taate, keeziin anin sujuudiniif أنا خير منه ana caala Aadamin. أنا anaatu خير caala منه Aadamirra naa caala. Maaliif jennaan, خلقتني من نار ani ibiddarraa na uumte, وخلقته أي خلقت آدم من طين dhoqqeerraa uumte, horofarraa. Idan nama horofarraa uumameef akkamittiin salaamtaa kannaan, akkamittiin sujuuda, akkamittiin qaqqaba? Idan duraan dursee namni gartee dura ana warri jee, warri ana jee sadi sadeenuu ni alaakaman. Tokkoffaa Ibliis: أنا خير منه. Kajee ana kajee gartee ka duraa Ibliis. Itti aanee Fir'oona ana rabbukumul a'laa jee ni halaakame. Sadaffaan ka gartee Nabiyullaa Ibraahimiin morme Numruuzi moo maali namticha gartee anaan rabbi jedhu. Maal jee? Ana uhyii wa umiitu jee. Ani niin jiraachisallee niin ajjeesa nama ani rabbi jeen. Nabiyullaa Ibraahim maal jeen? Rabbiin gaa aduu tana bahaan fidaa ati mee dhiyaan nu baasi jeen irra. Bahaan baasa rabbiin ati dhiyaan baasi. Fabuhita alladhii kafara. Rabbiin kiyya alladhii yuhyii wa yumiitu jeen Nabiyullaa Ibraahim. Rabbiin kiyya kana ajjeesee nama kaasu jennaan hoy tuni gilaaftuudhaami jeen ana uhyii wa umiit. Anilleen bar nama ajjeesee bar niin kaasaa jeen. Nama lama yaamee tokko ajjees tokko gartee ajjeesaa jee kanaan deem jiraadhu jeen. Kunoo kun haa jiraatu kun haa du'u jeen. Idan ana khayrun minhu ana anaatu khayrun caala minhu iblii gartee aadamirra anaa caala. Awwalu qabaliyun namni dura dursoo gosummaa gartee oofe gosummaa eegale. Gosummaa namni dura eegale ibliisi qabadhu asirraa. Sheekni gosaa warra gosummaa gartee gosummaan mataa nama nyaatu. Maabara gosaa sigalee maabara gandaa maabara kutaa akka jirutti sheekni isaanii ibliis. Aadaa islaamummaa waan akkanaarraa walaba. Innamal mu'minuuna ikhwaa. Mu'mintoonni obboleeyyan. Innamal mu'minuuna ikhwaa raabixaan gartee nama walitti hiitu obbolummaa. Obbolummaa islaamaati. Kalaas muslima taanaan obboleessa keeti. Sabab fedhe haa ta'u. Sabab fedhe haa ta'u. Idan ana khayrun minhu anaatu caala minhu aadamirra maaliif jennaan khalaqtanii min naarin ani gosti tiyya ibiddaa beeyta. Ani ibiddarraa dhufne gosa mootii si galee nuti gosa mootiiti sanyii leencaati nuti ilmaan abbaa maarreeti ilmaan akkanaati wahaadaa laa yanfaa sin fayyadu si galee. Ana khalaqtanii min naarin ani ibiddarraa dhufee beeyta. Wa khalaqtahu min xiinin kana ka dhoqqee irraa uumame ka biyyee irraa uumte kanaafin sujuuda. Wayta kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaala waan jeen ihbit bu'i minhaa famaa yakuunu laka an tatakabbara. Idan Nabiyullah Aadam alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam wayta gartee hadiis sahihaatti Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi riwaayaa Muslim Aisha ummul mu'miniin radiyallahu anha qaalat waan jette qaala Rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam khuliqat almalaa'ikatu minan nuur malaa'ikaan nuurarraa uumamte wa khuliqa ibliisu min maarijin min naar ibliis ibiddarraa uumame wa khuliqa aadama mimmaa wusifa lakum aadamilleen waan sifaa isinii godhame gartee biyyeerraa uumame biyyeerraa uumame idan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaala waan jeen ihbit minahaa bu'i ihbit bu'i minahaa ay bisababi isyaanika sababaa agartee dilii daleeydeen sababaa badii daleeydeen bu'i aangoo teetillee gad lakkisi. Mootummaan nama gartee ajaja isaanii dide mootummaan duniyaa nama ajaja isaanii dide makiinaa sirraa fuudhanii mana kannaniifi sirraa fuudhanii aangoo sirraa mulqanii taa'e jaaniin qumisirii jaansan. Ibliis bahi bahi janiin bahi jeen rabbi subhaanahu wa ta'ala wa khurujuka an xaa'atii ee ajaja kiyya diddee bahi idan qaala waan jeen rabbiin ehbet minahaa ehbet bu'i minahaa minahaa tanarratti wal dhaban damiirri eeysa deebiyaadha qaala kasiiru min almufassiriin irra guddaan addamiiru aa'idun ila aljannaa jedhan warri gariin samii malakuutul aala bahi. Qaala ihbit minahaa, bu'ii samii tanarraa. Famaa yakuunu siif hin ta'u laka siif. Famaa yakuunu hin ta'u laka siif. An tatakabbara if goddesoo alkibri ilaaladhu. Namni dura dursoo gosummaa eegalees diliin dura ibliis gartee samii buuftees kibrii. Famaa yakuunu hin ta'u laka siif. An tatakabbara atiif guddisuu. Fiihaa fi samaa. Fiihaa fi aljanna. Fakhruj bahi. Innaka min assaagiriin. Ati xiqqaataadhaa bahi. Bahi bahi. Bahi asiin hin maltu ati. Liqaq. Gallakkisi aangoo. Si galee? Khalaas. Fakhruj innaka min assaagiriin. Ati xiqqaataadhaa bahi gartee gallakkisi samii tanarraa bu'i. Ahaa manuu ariitanii aangoo irraayis. Akkanaa dubbiin maal jeen rabbiin qaala ihbix minahaa bu'i gartee minahaa samii tanarraa. Famaa yakuunu hin ta'u laka siif yaa ibliis an tatakabbara atii kuniif goddesu alkibru waan jee rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi kibriin tun namni gartee misqaala darraa xiqqoo takka kibriin keessa jirtu laa yadkhulu aljannata man kaana fi qalbihi misqaala dharratin min alkibri jedhe. Jannatan seenu namni misqaala zarraa xiqqoon takka kibriin keessa jirtu, boonni keessa jiru. Hay ja'anii rifatan sahaabaan. Yaa Rasuulallah, duba huccuu bareedduu uffannaa, kophee bareedduu uffannaa. Ni boonnaa akkami jennaani waan jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi alkibru jeen alkibru baxru lhaqqi wa gamxi innaas jeen. Hada huwa dhageeffadhu qajeelatti. Alkibru boona jechuun baxrul haqqi haqa didu. Subhaanallah, haqa didu, haqa odoo arkuu didu. Woo tanan fudhannu woo nuti tana gartee kana warra kitaaba adiiti, tana warra gartee sheekotaa waan akkanaa oofa, tun akkana, tun maarree hojii walitti hin deemtu. Sigalee baxrul haqqi haqa didu wa gamxi naas nama tuffachu, qeensa jalaarraa ilaa gubbatti gartee nama kana tuffata. Kana jechu malee namni huccuu bareedduu fi kophee bareedduu uffatee deemu bareeduu qaba namni ni tanaa mitii jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Alkibru jechuun baxru lhaqqi wa gamxi nnaas. Idan an tatakabbara fiihaa ay fi samaa fakhruj bahi innaka min assaagiriin xiqqaataadhaati bahi bahi asii jechuu. Amma ibliis maal jaare? Qaala anzirnii ilaa yawmi yub'athuun. Haa eega akkas taate umruma na dheereysi, khalaas umrii na dheereysi, ati waanin godhu naa beekaa, ilmaan aadam kana hisaaba isaanii naa kannaafi, ati umrii na dheereysi ilaa gaafa qiyaamaa gartee umrii na dheereysi, nan ajjeesin. Qaala waan jeen anzirnii ilaa yawmi yub'asuun, ilaa gaafa qiyaamaatti umrii na dheereysi. Qaala innaka min almunzariin, hayyee warra umrii dheereyfamerraa tokko, khalaas si dheereysine qeeballee lala hin ta'u hin jenneen. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hikmaa rabbiin duraanuu katabee jira. Ibliis akka gartee fatanaan teenya akka isa ta'e, qormaanni keenya akka isa ta'e, barataa tokko gartee kilaasii takka irraa taani dabarsuuf dirqama qoran fatanaa jira, qormaataa jira. Si galu jiraami? Qormaata gartee fattantee kilaasii taani dabarsa. Fatanaa jira, straight A fide moo B fide moo C fide moo D moo maali F laalamaa jechuu. Idan nuti ibliis qabsoon teenya jabduun ibliisii hojii. Tara takka isaan lafaan nu dhawa, tara takka nuun lafaan gartee firraa dhorka, tara takka isaan nu qaba, tara takka firraa dhorkina. Hakadaa sigalee sigalee qaala waan jee anzirnii ilaa yawmi yub'athuun, ilaa gaafa qiyaamaatti gartee umrii na dheereysi. Ajaabahu ta'aalaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni awwaateef. Min alhikmati wal iraada wal mashii'a, hikmaa isaarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fedhinnaa isaatiin sigalee haya jeen. Sigalee qaala innaka min almundariin, hayyee warra umrii dheereyfame irraa eegartee si dheereysine deem jeen. Amma waan jedhu dhageeffadhu. Ibliis qaala waan jee fabimaa aghwaytanii, sababa ati na jallifteef eegu jiraani bara ifumaa jallatee, ifumaa karaarraa bahee, ifumaa ajaja malaayikaa fudhatte didee. Laalaa jara keenya, namni tokko badii ifii dalageen akkana na godhanii, maal godhanii, akkana na godhanii, akkana tahee ja waan ifii godhe dhoysee jechuudha. Dalagaa Ibliis laal. Qaala fabimaa.